Malkaa Production. Ay teeknooloojii, way teeknooloojii teeknooloojii. Yaa boo ammaa akkam jaansa. Way ajaa'iba. Bakkuma nan kunoo linkii yuutuubii firditti banadhe laffaatii akkami banatan jee yaade yaade firdi banadhe. Ammaas kunoo miidiyaa addunyaa guddicha dabalame ganaa waan adda addaatiin irra dabarsaa qophiilee adda addaa diraamaa fi koomedii bashannansiisoo waan adda addaa hunda qabadhee ka. Way ajaa'iba! Bar waanii irra qopheessuu ka'e moo ammaas laffaatii biraa jira jedhan. Way ajaa'iba! Maaluma dhiiroo ajaa'ibni kana? Bar waan adda addaa hunda guurradheetii nan wali qobadhee koomedii babbareedduu hunda diraamaa dheeraa ittamoo gabaabaa ittamoo intarviiyuu hunda nama wali qabee haa idiit godheetiin fixee bar. Bar gadhiisuu malee bar wanta kanaaf na cinaa tokko galchuu dhiisee bar namni narkuu naan jenga. Maaliif gideen jeen gaafadhu bar sabiskiraayib kadhatanii sabiskiraayib way ajaa'ib sabiskiraayib kadhatanii eenyuun kadhadhe duumee sabiskiraayib kanaaf sabiskiraayib kadhatan jaa dhuguma moo soba yeroo inni kan nan jettu waan tana dumaaniin baafadha deemee sabiskiraayib Goodanyaan kiyya tokko ka YouTube qabu kaan adda addaa argadi waan YouTube isaa ilaalaa daawwachaa ture subscribe godhe subscribe hin dira tanumaan godhe namaa kana ni jira. Akkas taanaan deemeetiin bira dhaqee goodanyaan kiyya inni qabaa mi subscribe akka inni subscribe waan xiqqisho naa qicu waan xiqqisho inni naa qice booda akkasitti achirratti namni waa xiqqoo waa jalaa qabu waan godhee daba. Sana bar dhugaa rabbii waan ajaa'ibsiisu ta'a. Subscribe isaa achuma deemee hin kadhadha. Gaafaan kadhadhe garuu waan hin jeesan hunda irratti hin gaddisa. Dhuftee ilaaluun tokkitin agaruu isinis. Dhugaa. Subscribe san deemnee haa daawwannu amma. Deemnee haa kadhannu. Stop gaafa. Nagaame. Akkam? Nagaa. Fayyaa. Haa hojjetaa? Numeerta boos. Duba kamees. Nagaa. Fayyaa. Awoo numeerta gaafa. Jiruu maal fakkaate hoo? Jiruun bareeddu gaa'o. Awoo ni baddee bara. Oo namallee yaaddu maal rakkatu godhata? Nagaa haati kamira. Nagaa. Mis. Awoo falmata ayyarra isaa baate gaa. Awoo har'a jimet manka wadee bar ayaa guddoo ayaa guddoo gaa waan asiis qabdu waan ati na gargaaru hin beekte. Haayee. Oo gaarra na gargaarta. Waan akka butaanaan booda. Saayiboo saayiboo jimet turre misa. Eh kaawwe. Awoo bagumaan si rarree. Eh kaawwe. Bagaan si rarree. Akka naawwan yaa'u. Awoo har'a na gammachiifta kaawoo. Ah. Na gammachiifte eh? Eh. Na gammachiifta kaawoo. Ay guma si gammachiisu maal qaba waa. Jabduu kana beekte. Ah. Yaaboo haa bar YouTube jalsanni beekta. Eh. YouTube banadheetiin kaa bakkumaan bar miidiyaa addunyaa dabalame kunoo koomedii babbareedduun tokko keessatti kaa'u. Ah. Bar diraamaa gabaabaa isa modheera itti waan telefoon nama godhee bar waan adda addaan tokko fadheera. Ah. Bar cinaa tokko ni hugadhiise bar. Ah. Gizee gadhiise bar namni sun arguu naan jedhan. Ah. Maaliif deegdeen gaafadhe. Ah. Subscribe nama kana naan jedhan. Ati YouTube ni qabdaa naannoo fi YouTube irra si harkaatiin ture. Eh. Ni qabdaa. Ni qabee. Subscribe hedduu qabdee yana. Ni qabee. Awwa subscribe jedhu maatu kana yaadu. Oo anis ka saayib maqanii yoo maal subscribe awwaal mana jira gogaa tilaa garaa jabata. Falmata jabadhaa akka inni beektaa. Laal kaanii wayii siim Ah. bar ati garaa gisee ni beektaa jechuun nan dhorku faa feete. Awwa saayib garaa hojii yaadu. Akkasii miti laal. Subscribe falmata eenyu. Subscribe namaan qicamu. Akkamiin nama awwa. Akka godhamu jira fakkeenyaaf. Subscribe kun. Nan dhorkachuu deemta. Dhorkachuu deemanii laafaa. Subscribe kun laal beeksisa adda addaa hojjetaniiti. Beeksisa Beeksisa biyya hojjete beeksisa hojjete kana. Beeksisa nama hojii qaxxaramu deemu faa nama wanti faan argan beeksisa gisee jedhan. Beeksisa kun beeksisni beeku biyya ijoolleen itti bartee uummata teessi beektee biyya teenya kanatti hin eegde qaxaramtu beektee beeksisni beeksisni hin baane beeksisa ka'ee ani yoo hin barate. Osoo akkas hin ta'in. Ammaan qaxaramuu deemtaa beeksisa naa ta'u. Beeksisa kan sana osoo hin ta'in beeksisa gizeen fi YouTube kanarra baralaksuu deemtu beeksisa guyyaa kana eeggadhaa jetteeti isaan beeksifte. Ammoo eenyu qaxarasa duban. Isaan sana aan YouTube jalatti isaan sana beeksise. Mee naa gachi beeksisa kana jechuun maali? Beeksisa jechuun Laa, gizeen fi guyyaa hanqanaa fi akkana eeggadhaa, waan akkanaa jeetiin uummata san akkasii YouTube irratti uummata san si beeksisiise. Eegaan isaan san si beeksise booda like, share fi subscribe akka isaan si godhan, akkasitti beeksisa hojjetee akka isaan share godhan si taasisa. Hanqallee odaa beeksisa mee beeksisa maanaa. Beeksisni barkineen jedhaa. Beeksisni gizee beeksisa tokko baasuu deemtu. Beeksisa kana isaan YouTube kanarratti beeksisa isaan beeksisee, beeksisa kana guyyaa kanaan eegaa jettee isaan sanirratti akkasitti. Siitu na beeksisa. Ee, naa si beeksisa. Linkii na beeksisa. Ee, linkii kana si beeksisee. Warri kana nuti naaf godha waan diimtuu anuu sii godhe waan diimtuu Akka godhe. akka isaan si godhan. Waan diimtuu akka gudni gurraachomsanii. Ee, si gurraachomsa. Hoo. Akkasitti akka isaan. Alla, subscribe kadhachuu jechuun namni YouTube qabu namaa beeksisuu jechuusanidha. Akkas jechuudha, namaa gidduudhaa. Mana gala wajaa mana ambar gisee gurbaan tokko subscribe kadhatan jee, amma eessumaan subscribe keessatti erga kadhata jedhan qabu, nama gurbaan godinyaa ijaa sanni qaba subscribe ka wadaayisani wadaay bira dhaqeen subscribe hawaasa qonaa jechuun anis jee bar garaanatti jabaatu boo wadaay jedhu. Oo, subscribe jechuun naa galta. Akkas jee subscribe jechuun Akkasilaa. akka ittiin isaan achirra share si godhee, akka isaan subscribe si godhan beeksisa hojjetee si beeksisa. Hordoftoota, daawwattoota keenya, kan daawwachaa jirtan kun Malkaa Production jedhama. Malkaa Production yoo hordoftan comedy babbareedoo, diraamaalee, oduu dinqisiisoo, wantoota nama interview adda addaa, bashannansiisoo hunda, qophii jaalalaa ittamu qabatee kan baay'ee subscribe godhuu. Subscribe godha, like, share godha, comment isa sirrii ta'e san nuu kennaa. Nuti Malkaa Production isin jaalannaa. Ay. Malkaa Production subscribe godha.